Jennaan mana obboleessa kiyyaan seene naan jette. Maal keetii natti dhuftare ati? An nama sodaadhu nan kabaja malee. Maal keeti jettee mana koo galta lamu. Qiyaamaa fuuldura rabbiitti murteen kootii murtiin koo marziin si keessaa baate ana garaa buute. Marzii ati of keessaa yeroo sana dubbatte deebiinatti naa deebifte ana garaa buute dhiifama siin godhu. Dhageessee rabbiin biratti ol gaafanna. Yoon si zollomaa jiraadhe rabbi na haa gaafatu. Yoo na zollomte rabbi si haa gaafatu. Kanaan deemi nagaatti. Maal naan jette immoo? Mana obboleessa kiyyaan seeni. Anoo obboleessa kee islaamaatii miti an. Maalan si balleesse? Maalan saba kanatti balleesse an? Maalan godhe an? Rakkataa keen dugdatti baadhee mana hakimii geesse malee. Ka haadha kiyyaan rabsu obboleessa kee ta'ee an alagaa ta'e miti. Wanni narratti deemte biyya duniyaa irratti sirratti adeemtu insha Allah. Ameerikaa jiraachuun balaa jalaa nama hin baaftu. Kana siin jedha. Wanni narratti deemte sirratti adeemtu. Haqni koo biyya duniyaa irratti sirratti eeggadha. Si kabajuu malee takka si xiqqeessee hin beeku mana kanatti doktora kiyya jedhee lafaa ol keensi si madhaan. Bakkan si eegetti sin arganne jedhee keessaanis si gaafannaan maal jettee ol deebite gastii irratti keessaan illee naan dawwalle messengeraa naasofnaan siin jedhe bakka na quuqe. An akka obboleessaatti gatiin si laaluufanii messengeraa naasofna siin jedhe. Ol deebiteeti manichumatti gastii irratti. Ani gastiin seenee gastii obboleessa kiyyaa seenuu namni na dhowwu hin jiru. Maal oromummaan maali amma? Naa deebisi meeme. Saka rabbii dubbanna mee. Obboleessa Oromoo, Amaaraa, Tigree namni jannata keessaa lafa qabu hin jiru. Dhugaan sitti hima. Dhaggeeffadhu maleeti. Jannata keessaa sabni lafa qabu hin jiru. Hojii keetiin duutee tokko tokkoon inni kiristaanaatis inni islaamaatis waan biyya lafaatti hojjeteen bor gaafatama. Sabni saba caalus hin jiru. Namni nama caalus hin jiru. Sin tilmaame waanan sirraa hin eegin sirraa eege haqa haati koo qabrii keessatti arraffamte fuuldura rabbii tol gaafannaa aniifati. Kanuma wal biraa galle. Maassalaama. An guyyaan eeggadhaan. Sanuu immoo kabajaanan keessaan siin haasa'e. Kabajaanan kaliifoo keessaan haasofna siin jedhe. Noo jette. Ol deebiteeti natti intinaa jette natti roorifte. Galatoomi. Waan jettu yoo qabaatte atis immoo waan himattu yoo qabaatte kottu himadhu. Yoo immoo ofirraa mormuu isa biyya duniyaa ta'e akkasumaan mana yoo banatte ati ilmoo Oromoo. Salaamu alaikum. Ilmaan Oromoo si wajjin dhaabata. Waalaikum assalaam. Mubee ani namni akka rabbitti na ol kennu hin barbaadu tokkoffaa irratti namni hin dogongorre hin jiru. Ani kanii sitti aare waa'ee dhimma maallaqa namni wal qabaa kanaa fi maal maal kanaa miti odoo hin taane wanni sitti aare ifa ba'ee sitti himee ture. Ijoollee shamara tan viidiyoo dhalaa ol baasnaaf suuraa dhalaa ol baasna jechaa jirtu san dura waliin seeraa yoo waan biraatiin dadhabne seeraan jala deemnee ijoolleen shamarraa tana wajjin dhaabbanne jechaa turre. Ijoollee shamaraa tana viidiyoo isaaniitiin ol baasaa maaltu si jechisiisee kanaaf na sitti aare Hayyee obboleessa koo. hayyee kaliifoo waa tokko sitti Haa fixadhu haa bagaanii. fixadhu haa fixadhu dhiifama akkana Erga dubbachuu hin barbaadu ani hayyee laali nama waa balleesse dhiifamaan dubbadhu. si gaafachuu dhufe malee akkati deebiteen waan balleesses niin beeka. Wallaahi haadha teetii arranfamtus waa rabbiin kiyya nan dhageessifne mana san dhaqu bakka anyways si dabree jira dhiifama naa godhi. An namni Kaliifoo akka rabbiin ol kennu hin barbaadu. duuchaadhaan kaliifoo duucha ani sin jaalladha obboleessa kooti Akka na duuchaadhaan sitti jaalattu beeka balleessuu akka na yaadin kabaju beeka obboleessa akkati koo. bor akkati bor Ani balleessitu hin Oromoo ta'uu barbaadu feete akkati bor nama biraatti bakka dhaggeeffadhu waan kaliifoo. feete naa dabadhu siif adabamaa waan feete naa dabadhu bakka si Kaliifoo dhiffadha akki ta'e obboleessa kiyya. gaa fudhu gaa dura akki ta'e maa inni beektaa ati kaliifoon obboleessa kootii bilbiltee wallaahii gurra viidiyoo banii gurra kee qabadhu dhaabadhu hagan ol jedhi siin jedhutti nama naan jettee narraa hin dhabne ta'uutu beektu nan sobee kaliifo. Wallaahi hin sobne bro. Maali gaa anuu al tokko hin dogoggoree kaliifo kaleessas obboleessa keen ol qabaa ture obboleettii keen dugdatti baataa ture kaliifo. Si galee siif jechaa miti rabbiif jecha ati immoo maal na gochuu qabda hin dogoggore tokkoon kana Mubaarak itti yaaddee goote moo mana koo dhufte itti yaaddee goote moo ana na beektaa dubartii irratti hin callisu dubartii tutte sitti aaree hin jira maal abbaa kee si godha dubbadhu jettee afaan koo irraa utuu hin dhagahin miira keessa galtee moo jettee silaa naa sirreessuu na sirreessuutu qabdu duula narratti bantee. Amoonni kun hundi na dhagameetiin dhiifama si gaafachuu dhufe. Odoo Mubaarak hin gaafatin akkana ta'uun kiyya kun Dhiifama guddaa qaba. badiidha jeetiin. Akkasuma Dhiifama si gaafachuu dhufe. dhiifama sii godheera. Obboleessoo galatoomi. Ani kanuma ani haqa namaatiin bulee ooluun fadhu. Dhiyeenya kana hundaa'u garaa kiyya na nyaachaa jirti wallaahi dubbiin tuni. Arraba gaan dhufee dhiifama si gaafadhe gammadee. Afoo narillaahi. Ani akka na jaalattu akka na kabajuu sun hin beeka. Namni guyyaa keessa namni dogongorree jiru. Guyyaa keessa dogongorreetiin jira. Rabbitti illee ol kannitee akkaan akkaaniif guyyaa. Haqa kiyya naa barraan obboleessoo. Haqa kiyya naa bariin malee haqa kiyya naa barraan afoona lillaa. Akka kee dhiyeenya kanaa garaa kiyya rafaan jiruun siin jee amma hirriba keessaa kee. Anis akkana bari namatti balleessinaan rafaan jiru. Khalifoo galatoomi Khalifoo kiyya. Wanni guddaan dhugaa waliif hin fuudha. Dubartii anuu rafeetii qabne wallaahi dhugaatitti miti. Dubartii arrabsuu kootti anuu keessi kiyya saree natti dhaga'ama. Isuma walumaan sitti himaa. Bakka ani rafaan jiru dhiyeenya kana bakka an tana eegaan jee nagee kiyyaan hin rafaa nageetti. Salaamu alaikum. Dhiifama. Wallaahi keessaan dhufee si araarfadha biroo akka namni nama obboleessa araarfatutti si araarfadha. Nagaan na jiraadha. Rabbi nagaa haa buusu. Galatoomii ulfaadha. Ajandaa biraa qaba. Kanaaf dabbaal kiyyaa ulfaadhu. Dabbaal kiyyaa ana koominiitiin tokko kalifoon nama guddaa silumayyuu kanaaf hanciniinee qabe anis deebii isaas gatiin beekuufani. Kanaaf hanciniinee qabe nama keessa malee nama 1000 na arrabsaa ture. Keessaan na qabe. Gatiin nama yaadaati maanguddoodha nama haqaati gatiin jedhu ban isa qabadhee bara malee jibbee xireeffadhee miti. Kun jibbeen nuna jibba daraa. Keessummaa jabaa tokko jira kaas yaa rabbii koo kan nan beekne kanan maqaa isaa barbaadee dhaqee fooloo godhe dhufe Allahu akbar akkamitti fooloo naa deebifte immoo kottu mee dirree. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Dirree abbaa haqaa. Akkam nagaa bultanii? Nagaa jirta viidiyoo keenya qaqqabe. Wallaahi viidiyoo keenya qaqqabe. Galatoom ulfaadhu rabbiin ammas haqaa wajjin si haa dhaabu. Oromoo jabeeffadhaa nama kana. Amiin. Isni na beekuu danda'a ani san beeku hadhan viidiyoo irratti sagalee isaa dhaga'ee viidiyoo sachi godhee dhaqee fooloo isa godhee wallaahi laazim nama kana. Yeroo gisee takka takka beektaa dubbachuun bareeda ammaan hirribaa keellee dhiifama. Ati waan guddaa nu goote Oromoon teenya tana rakkoon isii waa namaan hubattu. Namni aaree waa dubbachuu danda'a. Miira namaa kana bakka hubachuuf hin dandeettu. Ammumaan tana korree ammumaan tana dhalchiifneetti beektaa. Ati kana itti ilaallatu hin qabdu. Kanaafuu dhugaan kee baga sii bee. Akkasuma siin jechuu barbaada. Mubee. Wallaahi dhugaan kee baga sii baate. Galatoomii ulfaadhu. Hangaroo jalatti argeen beeku nama kana nama tusin namati na beekan jenne yeroo inni duuba keetii dhugaa keessi falmu wallaahi kana caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru ijoollee. Kiyya kan kiyya falmaa waa qabu maa kan jedhamu jira isa ta'e akkasi gaa dabbaal kiyya ispoonsarri akkasitti ta'e quba qabaadhu siin jechuu kootii dhattee morraa dubbadhu siin jechuu kootii miti. Oromoo guutuu miti kan ispoonsara ta'e namuma 2 3 koominitii keessa dalagantiyyuu inni kun bineensa jedhaniiti bineensatti lakkaanii keessaa na hambisani. Ispoonsara godhachuutti immoo maallaqa hin qabu. Rabbii kiyya immoo kan maallaqa qabu kan maallaqa namaa kennu kan aangoon biyya lafarraa guutuun aangoon samii guutuun isa harka taate nan saalfachiisu biyya kana keessatti ana asitti hambise. Bara Mubaarak jecha kan kee tokko yaadadhe ijoollee biyya Arabaa jettu takka beektaa? Amma warri qoca asitti muran jennaan rabbi keessa jiraahii jedhani. Ilmi namaa hanga fedhe humna qabaatullee homaa fiduuf garuu nu immoo akka biyya Arabaatti seenaa galmeessinaa jenna gaa OMN nutu dhaabee beektaa? Koma dhahannee dubbanna. Ispoonsara nama takkaa dhiisiiti erga dubbiin jabaatte. Kanumaan jechuu fedha. Laa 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 laa. Laakiin gama diqqoo waan kanarraa dhattee ispoonsara taanaaf Mubaarakii ispoonsara binnaaf jettanii jennaan anaa waliin diinummaa walitti farrajaniittu. An waanan jedhe an Oromoo koo dhiisiitii abbaan barbaade Oromoo ispoonsaran barbaada ana qofatu afeetuun jedhee wallaahi hadha Oromoon bakka jirtu waan qabdu gannaxxeeti hadha na baafti. No hin barbaadu ispoonsara rabbiin barbaadaan kan namaan barbaadu. Haasawuun koo naa godhaa jechuu miti. Naa godhaa barbaannaanis immoo obbolaa koottan himadhean. Diinatti himanne. Obbolaa koo ispoonsara naa bitaa jechuun wallaallean. Hin fedhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi. Hoo. Jaalibsaan edaa siidaa. Amina. Namni wallaaltaniisa. Very good. Bakkeen si galchee ani suuraa illee waluma argeen si galchee. Ma kalee si raggaxaan oolee bari raggattiin asi raggatu sana irratti namni illee na wallaalee gurbaan jiname jee kingi amaduma kalee mubaarak raggaxaa isaan asiin dhufte dhaan jaa. Na raggaxaa oolte. Ma kalee barreeffamaan si raggaxaa oolee mi mana nagaa jalatti mana haala siiqqee jalatti. Okay, wallahi hin argine. Kaleessa iji koo argaa hin jiru waa tokko. Obboleessaan si.